Egaa Chelsiidhaaf fa'a, Liverpooliif du'aa'ii godha salaata keessatti. Wallaahi siin jee baran kana dhufee akkas naan jee jira beek. Sheeka wayii waliitti hin deebi'u sujuuda keessatti gartee Arsenaaliif kadhadhe jee gartee. Kilaba keenya tokko, kilaba isaaniiti beek, kilaba keenya tokko jaaban. Abaluus binnee jirra, abaluus binnee jirra, zikrii isaa tanu. Shuf laas zikriin godhu tana zikriin isaa subhaanallah. Hadiisaan takkaan dhagayini karoo lamaa kana dhagaye, hadiisa karaa lamaati kun. Ka karaa afurii illee ta'uu ta'a, karaa ja'a, karaa saddeet garee gartee chumatti afaan kaayyataa asumatti irra buufna moo azaannee. Haya boo, achumatti irra buuftan, achumatti irra buuftan abba. Alhamdulillahi wa kafaa. والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. وبلين أمري صلاة سلام نتكنا لاففني، خاصة صلاة الجماعة، جماعة دفني صلاة ديسو في أكسم قوتمت صلاة ديسو. أمري صلاة سلامني أركان إسلام را لمفا بعد الشهادتين. أمري صلاة هدو جبدو توحيدتي أنسير رب سبحانه وتعالى صلاة فيد. أكمن نمني قرتي صلاة ديس، كيف يترك الصلاة؟ صلاة قرتي رسول صلوات ربي السلام عليه جي العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر جي نمني سيدي سيني كفر. بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة. جدو قرباتي في جدو قرتي شركي في كفري والنجر صلاة. إذن نمني كم الصلاة ديس الذي ترك الصلاة خصلاة ديس دنكرا غند خيسة تاو هو كافر نكفرايتو. سنقبا وري صلاة صلاة خصلان نساني بره قرتي وفده فد زوري من الصلاة يو فد تديسي أسري قرتي مغرب صلاة يو أر قرتي صلاة برغويا خان صلاة خمس إيد ربي خنا فوق متنا برجل مو فوق متنا خيسة تاو قوتو قرتي فوقي تنا يو قرتي نين دفجي دقيقة تك دقيقة لما دقيقة سديد تدف خدقيقة شندوران فيني ودو أزانا دقيقة من الصلاة. شيطان يرو هدو المنما خنا صلاة الرادي بسوف صلاة دوركوف جماعة دوركودان تتافي قدادر نما خنا يو صلاة الجماعة مسجد دوركي شيطاني وام براد ليسي سولافتو ميدا كيف دو وجولت صلاة يو ديفتي دليم براس برات لافتو صلاة ديفنان دليم براس برات لافتو زنا قدو maal godhu waan adda addaa horii namaa nyaachuu liqii guurtee liqii nama dhoorgachuu ganda duraan fudhatturraa kurbaa dhoytee gabi kabiraatii fudhachuu amma liqii irraa warra boo'u jira ganda kana keessa fi guurtee liqii namaa qeensarraa matassee jirti maa jalaan kafal ka liqii irraa fuute san shir jettee bika biraatii kabiraarraa bittu maa liqii itti kan taate maal itti kan isin jee wanni itti kan ituuf maal narraa goree jee lolammaas ittiin kannin durumaan ittiin kannin duraan ittiin kannin. Idan duuba salaanni jamaadhaa kagartee akkaan nuti laaffifnee masgiida kana daa'iman ol seenaa ol seenaa ol seenaa zuurii irrattis subii dhiisi gaanii hin jirtu ati salfii takka keessa nam sadii qofa qoomiin ta'e salfii takka keessa nam sadii salfii takka keessaas lammaffaarraas nam sadii jarri kaan obboleeyyanuma keenya waadaa laa shakka fi dhaalika salaanni subii akkasi zuurii irra gartee ni dhufaa asriin jiru maghribni kajaraati ishaayinis tasaaniiti tananii diddaati naa hojii ragaa ba'u abbaan fedhe takaliitu hin jiru kootu lakkaawe guyyuu suma kadhachaa ooluu dadhabne. Idan salaanni rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aakhira duniyaa irraa wayita deemu الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم جي رسول صلوات ربي السلام عليه صلاة أدراء أمتك هي صلاة أدراء صلاة أدراء وما ملكت أيمانكم. Gabra isin harka jirullee adaraa jee duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Aakhiru maa yudayya, wanni maayyii irratti namni balleeysuuf taa'u, namni taphachuuf taa'u, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee: fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaat wattaba'u shahawaat. Fakhalafa min ba'dihim khalfun wayta jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, dhaloota tokko dhufa boo, dhaloota bubbee, dhaloota khaxara, dhaloota dantaa hin qabne, ka salaata taphatu. Adaa'u salaata jee bara, taraku salaata hin jenne. Salaatanii salaatan beeki, salaata taphatan. Hin dhufu masgiida. Asriin isaa za'a 11, za'a 11 cinaa, za'a 12. Waan itti jiru dhiisee, lafa kaayee masgiida dhufuun itti ulfaatti. Billaa aleeka, waan itti jiru dhiisee, fedhu waan fedhetti haa jiraatu, waan itti jirutti bal waan gurguru jirutti bal waan godhu jiru gartee lafa kaayee chuma dhiisee masgiida dhufuun itti ulfaatti. Yaa akhi, yaa akhi, jiruun takkittiin nuti harkaa qabnu salaata kana. Kheyriin takkittiin nuti harkaa qabnu salaata kana. Tanaaf gartee Hakiimu Tirmiizii maal jee? Hadiisa gartee Hasan Zayd ibn Saabit odeesse: awwalu maa yurfa'u min annaas alamaana. Dura wanni ilma namaa irraa ol fuudhamu ilma namaa irraa amaana. Akka gartee akhiru zamaan masgiida keessaa khushuunni ol fuudhama, akka waan nu keessaa ol fuudhame laaladhu, khushuunni ol fuudhame. Awwalu maa yurfa'u min annaas alamaana, amaanaa ol fuudhama. Wa akhiru maa yabqaa min addiin as-salaa. Diin kanarraa wanni maayyii hafu salaata. Salaanni sanillee badu jira, salaata sanillee balleessu jira. Haalli keenya haala hamaa, akkaataa nuti itti jirru sirrii miti jara keenya. Salaanni qulfii milkiiti. Atimma milkii feetaan namni maqaan gartee muslimummaa firra fudhatte ka kaafiraa kaafira. Billaa aleeka, ati eega ani muslima jette, akhi, salaatan dhiisin, salaata dhiisuun qabdu. Maqaa muslimummaa eega fudhatte, ati nama muslimaa eega taate, gartee nama salaatu ta'uu qabdu. Salaata malee ganda keessa taa'uu hin qabdu. Salaata salaatuu qabda. Qulfiin tee, milkiin qulfiidhaa salaata. Hongoon gartee qulfiidhaa idaa'atu salaat, salaata balleeysu, salaata taphachuu, salaata dhiisu. Yoo khasaaraa feete, nama hedduumma gartee fiiloon sammuu tuqamu jirti. Dargaggeessa hedduu wanni fiigu sin dhaqqabu, wanni gartee si dhaqqabu hin jiru. Akii, bikkiitti haaratti fudhattu salaata masgiida kana. Ka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wayta yaaddawan: yaa Bilaal, arihnaa bisalaat. Laalan nuun salaata, yaa Bilaal, dafi salaata, salaata jaa Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Wanni si gammachiisa salaata rakaa 2 wayta salaatte, ati gartee khalaas qabbanooyte. Yaanni wayta si ajjeese: حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة، وجعلت قرة عيني في الصلاة. صلاة خيستي دسي إجا قمتشو صلاة خيس. إذن أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة. Dura wanni gartee gaafa qiyaamaa gabrichi hisaabamu maali? Salaata. Akhi, dura salaataa si hisaabamaa. Dura interview wanni ati gaafatamtu gidee UN dhayte kanaa yoo siin jaa, waan san duraa xannaa taate. Akkasuma kusee jara keenya eessaan border yoom murtee, yoom border irraa nama gaafatan, guyyaa fi qanii maarree haffasi uumat akkasumatti haffasutti hin jiru. Hay, borderri dura si gaafatan salaatas jennee sitti himna. Ammaas gizee dura gartee kaakiraa dhayte. إذن أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله. شوف، yoo salaanni tolte dalagaan cufti ni tolte. لأنه salaanni isaa gizee ni dhufee sirritti salaatee deeme, wallaahi gabbee zinaan godhu, horii namaan nyaatu, hamtuun dalagu. Salaata kamine? Salaata gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi صلوا كما رأيتموني أصلي jee. Salaanni immoo nuti gartee dhaalmayaan salaannu gabbaanullee badii nu daleeyse. Hay, sa sheekha, wanni dhiiroo kunoo abaluu salfuma duraatti salaatu, kunoo ganduma keessa amaareen hin godhu warri jettan, illaa salaata keenyaaf feeka. Dhugaadha, dhuga baanan salaata keenyaaf feeka gartee feekaa yaala. Bubbee gartee dafneetuma waliin dhooyne imaamni gidee assalaamu alaikum jee kute suraanu kute hin jiru jechuudha. Assalaamu alaikum qofa keessaa beekan salaata eega hidhaterraa assalaamu alaikum qofa keessaa yaadata. Samaal jeeroo kiyyaan makriiba irra maal qareejii gaafa dhumeet. Kasi cinaa taa'u gisee makriiba salaattan rakaa duraan maal qaree talamadaan maal qaree imaamni jii gaafa dhume si haa deebisu. Beeku woon maal naa ta'e nama maal qaree beekni hoo maal qaree hoo mee naa hime maazaa qaala aani faasanii bar dalagaa munaafiqaa jechuudha. Idan tanaafuu fa'in salahat yaani salahati salaat salaanni yoo tolte dalagaan cufti ni tolti. Salaanni yoo baddee dalagaan cufti ni baddi. Gabbaanuus waan biraa dalaynaa jechuudha. Idan salaata keenya haa tolfannu jara keenya. Salaata keenya gartee masgiida haa finnu dubbiin jabduudha. Idan duuba faminhum aadaadun kathiir garee hedduu jirata mana takka keessa guutuu nam 20 nam 10 15 7 6 tatta'an ka garee san keessaa namni tokko qoftiin fooqii tanarraa gabbu'ee salaata irra buusee isaanitti ci deebi'u. Tataan firraa gartee akka waan viizaa gartee jannataa dhahoniifitti ciqilfata abbaa kiyyaa maaltu siin gahe ni harkattaaf. Firraa ciqilfataa jechuudha. Akka waan viizaan jannataa dhawameefi oo nuti gaa viizaan nu dhawame namni gizee amma biyya takka irraa biyya takka deemu gizee viizaan dhawameef khalaas boonaa dhawan boo dhawa boo viizaa harkadhee barjaa. Ta duniyaati beek. Idan viizaan ati sii dhawame garaa dhateetii keessatti viizatu duniyaa laa taarif guyyaa inni expire date isaan beektu duutee gartee maachaakos sigale qabrii gartee dhahitaa jechuudha. Viizaan kee hin beekamu. Walaakin viizaan gartee jannataa warra sahabaa duniyaa irra dhawaniif ni beektaame viizaa akhiraa fulaan warra jannataati abalu warra jannataati. Ati ma viizaan keenya ka duniyaadhaa kanuu dhawame hin beeknu guyyaan itti dhumatu expire date nuun himne hin beekamu jechuudha. Viizaa amata 50 moo amata 60 moo amata 70 moo 80 moo 20 laa yuuraf hin beekamu jara keenya. Idan namni viizaan isaa guyyaatti dhumu hin beekne akkami boo ganda keessa nuu taa'ee fooqii tana gubbaa fooqii tana gubbaa tana gubbaa taan gubbaa namni gartee 10 irraa ka wajji taa'u akkami namni tokko gabbu'a namni lama akkami gabbu'a billaa aleekum. Kaan gartee gareen taan firraatti dhiiftu kai kan jenneen oo teetumaa deemsana deemi irra buusi boose teetumaa irra buusi deemi kiyya akkas waliin jaan ni beeyna abbaa jara keenya harkoomii teenyaa bari isin beeyna ilkee isin cabsine isin irra dulloomne billaa aleek. Idan tanaaf wayta gartee masgiida hayya ala salaa hayya ala alfalaa jedhu wal mubaarayaat kubbaan Arsenaalii fi Chelsea fi maal jettan sa tiidee kaan akkasitti ta'anii ilaalan san qoy qoy haazaanu af aboon naqu aboo kana shafoo kana aboo gamas dhaye oduma jedhuuti asriin salaatamtee baati tapha gartee daqiiqaa maarree tiidaa jedhanii aboo kamittiin jalaa kaa aboo du'aayin godhaafi bal waan biraa dhiisi dargaggeessa bartee waan biraa dhiisee masgiida dafee fiigee sujuuda keessatti Arsenaaliif du'aayii godhu hin jiru. Taashoo fallaante. Egaa Chelsiidhaaf fa'a Liverpooliif du'aayii godha salaata keessatti. Wallaahi siin jee baran kana dhufee akkas naan jee jira beek. Sheeka wayii waliitti hin deebi'u sujuuda keessatti gartee Arsenaaliif kadhadhe jee gartee. Kilaba keenya tokko kilaba isaaniiti beek kilaba keenya tokko jaabar. Abaluus binnee jirra zikrii isaa tanu. Shuf laas zikriin godhu tana zikriin isaa subhaanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kayfa yaa idan وهذا التخلف عن صلاة الجماعة وهذا من صفات المنافقين. اسمع دقيقة وجلت التخلف عن صلاة الجماعة صلاة جماعة رابوداف وهذا خنمال يوجد صفة منافق الرأي صفة منافقة قدو يجو. تناف عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ولقد رأيتنا جي وما يتخلف عن صلاة الجماعة إلا منافق معلوم النفاق. أين يخلو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه صحابي جليل زمن خين نمني صلاة الجماعة رابودان قوسيتم بك وابر تاو دكان ساخي كتابا تبنتي حديثا تكان دغيني خرو لما كان دغ حديث خرا لما تكون خرا افوري اللي توتا راجا خرا سديدي سيغله. اذا دوبا اخواني مال جي دوبا فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن. Yoo si karaa jiraatte asriichitti sitti azaanechuma salaatu jechuudha. Bikka sitti azaanetti salaatu haa eegu. فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى. ربي سبحانه وتعالى نبي خيسنيف خرا خرا قدف سنن الهدى. خرا قجلو ما جيل لا لدمه جماعة مسجد صلاة سنن الهدى. فإنهن من سنن الهدى ولو أنكم صليتم في بيوتكم، ولو أنكم صليتم يو صلاة في بيوتكم من خيسني يو صلاة لدللتم جلتن. هايا غاو غري تكا جira duuba gareetam garee gartee chumatti afaan kaayyataa asumatti rabuuf nama wazaanne haya bo achumatti rabuuftan achumatti rabuuftan aba nutuu nam jaha nutuu nam sadii nutuu nam akkana ka'eetuma dhufuu achumarraa ka'ee dhufuu diddaaf oo sheekotii jalaa usaa boo asuma salaanna haya kunu Abdallah nu jalaa usgaa yoo nu jalaa ustee صحابي جليل ما جتان ولو أنكم صليتم في بيوتكم لدللتم يوم نخيسني صلاة جلتن. وفي رواية أبو داود لكفرتم. وأنجي إمام الخطابي رحمه الله نمني قرتيجي صلاة الجماعة خنا إرهافون لا زوري دفع صلاة أسرين جرو مغربا دفع إشاين جرو ودمكنا جوتي صلاة ديسي إسلام ما خيسا بهاج أكزي چوراج لكفرت من. إذن دوبا وأنجي عبد الله بن مسعود ولقد رأيتنا جي وما يتخلف عن صلاة الجماعة إلا منافق معلوم النفاق. صلاة الجماعة رانمني بودآن نوما هنجر إلا منافق أغرتي منافق أمان سادر ريبات. إخواني أمة خينيا يا درجة جيس خينيا يا شمرن خينيا يا غرتي منغدو تينيا يا أخي يا نما غرتي كل شفت خينيا أفان قبري جرو خغرتي فيزان خينيا غيا دمتم بين صلاة الجماعة جبيسنو. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.